Harki narraa yaa'e, lukni narraa yaa'e, dugda na qabe. Gaafa ati makiinaa bittu haasawa lama beeka namni keenna. Pa'ii fi tu'ii san beeka. Ani bade jedha bar eebanne. Keessatti duri namni ijaan waa nyaata. Yookaan jechaa waa nyaata. Amma dhageettii waa nyaachuu jalqabe. Mallattoo afurii keessaa waan tokko si jira akkasi beeke. Budas si jira. Ijji namaa si waraantee. Haasida si jira. Arrabni namaa si iltimee. إخوة الإيمان والإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Guyyaa kana dhaamsi ani isinii qabadheetiin deemu waanuma zamana ammaa kana ilmi namaa qabrii ofii ittiin diigee, jiruu namaa ittiin diigee, qabrii ofii ittiin dukkaneessitu jiru. Nama waan hamtuu nama jalaan deemu, dugda duubaan nama deemu, Rabbal Izzati wal Jalaal jalla jalaaluhu a'zama sulxaanuhu, Rabbiin isa arga. Waan Rabbi isan argine seha inni. Laakiin Rabbiin hattaa waan inni hojjechuuf deemu osoo inni hin hojjetin duraan katabee lafa kaa'e. Yaa obboleeyyan kiyya, maal jechuurraa barbaade? Hedduun namaa zamana kana ka Rabbiin itti dukkaneessee akhiraa isaa isa dagachiise ilma namaa waanya. Ilma namaa hassada. Xisdiirraa sixriin dhufti akka Rabbal Izzaan jalla jalaaluhu a'zama sulxaanuhu rasuula Rabbittuu sixriin dalagamee jira sababa xisdiitiin. Waanyurraa kan ka'e maa sadarkaa kana gaha, maa akkatti nutti adeemarraa kan ka'e rasuula Rabbitti sixriin dalagamee ture. Shukran lil hussaad jedha kitaabni tokko. Shukran lil hussaad. Osoo hussaadni, haasidni ilma namaa waanyuu baattee, namni addeeffatee tolfatee dhiqateetiin manaa gadi bahu osoo nama wahiitu na hassada ala kanaa jechuu hin beekne ta'ee namni tolfatee hin bahu. Sii galaa? Xisdiin, sixriin xisdiirraa dhufti. Jechuu kan barbaade, alaa kulli haalitti sixritu baay'ate. Akka malee sixriin baay'atee akhiraa teenya nu dagachiisu jirti. Sixriin tuni akaakuu qabdi. Akaakuu sixrii keessaa sixrii ma'kuula jira, mashruuba jira, madfuuna jira, marshuusha jira. Tun martuu hojii shayaaxiinaa ta nama munaafiqa Rabbiin jahannamiin qopheesse. Qaadhimamaan jahannam waan dalaguudha. Sixriin fatoo irratti dalagamaa jirti. Sagalee irratti dalagamaa jirti. Nyaata keessatti dalagamaa jirti. Dhugaatii keessatti dalagamaa jirti. Ati har'a, obboleettiin tiyya ta akhiraa, nama kuffaara, namni irra baay'etti yeroo kana sixrii ilma namaatti dalagu keessatti nama millaa Muhammad irra hin jirre alayhi salaatu wassalaam, qeesii moo qeensii ka jettaniin kana. Amma dubbiin sii gala? Namni ilma namaa dhaba godhee fixutti jiru warra kana. Namni keenya ka Rabbi qaadhimaa jahannam godhe achi deema. Gilgilii qabatee achi yaa'utti jira namni. Waamee qaballeessutti jira namni kun. Ta duraatii gaafa gilgilii qabatee maqaa laa ilaaha illallaatiin achi dhaqu, namni sixrii dalagu dura Rabbitti kafaruu qaba. Kufrii seena namni kun. Sab'a muubiqaat ta rasuulli jedhe keessa alayhi salaatu wasalaam takka sixriidha. وأكل مال اليتيم، السحر، القتل الذي التي النفس التي حرم الله، ربين حرام قول نفسي أكسي أجيسو، شركي. صدركا شركي تسحرين لك هما جرتي أبو لينكي. هردا namni kama fayyaa qabu kanatu dadhabe jedha. Osuma waan hojjatin dadhabe, harki narraa yaa'e, lukni narraa yaa'e, dugda na qabe. Amma dubbiin sii gala? Nama meeqatu kaayoo kaayeffatee, mana masarata jalqabatee, niitii fuudhuu hedu, guyyaa masalan dubartii takkaa fi dhiirri tokko waliin haasahan. Eega haasahanii walii galanii deemii ergadhu jetteeni, gurbaan ganda isaanii deemuuf guyyaa qaxaroo qabamee, jaarsi fixeensaa ergamee, isii yaada jijjiirti yookaan isatu yaada jijjiira. Kama akkaan wal jaalatan kana. As deebi, kuni warra waan hojii warra osoo nikaahatti hin seenin itti dalagame kun, akka isiin isa jibbitu, akka inni isa jibbu, isii jibbu. Gaafa nikaaha keessa seenanii bultii keessa seenan ammoo warri kuni dhiirsaaf niitiin gaafa wal bira jiran wal xamadan, lubbuuf wal eeggatan. Eega wal biraa wal hiikanii faa wal deeman, eega xalaaqni dhufee nikaahni irraa bu'e, san booda faa ee ani badee, ani badee jidduu kana dhufti kunoo. Amma dubbiin isinii galaa? Sixrii keessaa nyaatamaatu jira. Namni si nyaachisu kun nama badhee dhufuu miti. Akkuma jedhamu, sihii dalloo jiru, namni walloo jiru waa'ee kee hin beeku. Sitti hin dalagu. Tama ati geexee teenna sharrii hin qabdu. Amma dubbiin sii galaa? Geexee gimmeexeen sharrii dalagdu sitti himtee hin dalaydu. Si duuba dalagdee si nyaachisti, si obaasti. Nama meeqatu keessatti namni sixriidhaan dhahamutti jiru akka malee, ijoollee teenna ta biyya Arabaa deemtee mana maadaamii keessatti dhiphachaatiin jirtu. Haqiiqaa Rabbiin quba nurraa qabu hedduu waan kana wayita dawaa ruqyaa qur'aanaa yookaan dawaa shari'aa kenninu waan kanatu nutti mul'ata. Waan kana argina. Maal argina? Nagayaan asii deemte. Gaafuma isiin nagayaan asii deemte namnummaan fatoo nutti erge jedhaan. Fatoo ergite nama firaatii ebaluu kenne jetti. Amma dubbiin sii galaa? Yaaminsa badeetu awwaannaa yakke jette Oromoon. Amma dubbiin sii galaa? Yaaminsa badeetu awwaannaa yakke. Osoo gaafa awwala bar namni kun akkamitti jiraata beektaa? Wanni ati xurii ta'e dhokfattee hiyyummaa ta'e dhokfattee osoo dhabdu dhiqattee baatuufi akka namni waanii kee hin beekneef. Duniyaa hagana qabaa namatti hin himu namni. Atin himta. Namni gaafa ati makiinaa bittu haasawa lama beeka namni kenna. Pa'ii fi tu'ii san beeka. Ani bade jedha bar eebanne. Masalan yoo ani Mahdiin Aliyyi makiinaa bite Mahdiin makiinaa bite banne. Amma dubbiin si gala banne. Jecha banne jedhu kanatti namichi wayita banne jedhu if abaarutti jira jalqaba bade jechuu jira bara. Ijji namaa arrabni namaa keessatti duri namni ijaan waa nyaata yookaan jechaa waa nyaata amma dhageettii waa nyaachuu jalqabe. Amma dubbiin sii galaa ijji namaa dhiira hedduu qabrii galchite gaala hedduu oktee galchite. Kanaaf obboleeyyan kiyyaa waan dur uumamaan hin qabne qaama keetirratti yoo of garte mallattoo afurii keessaa waan tokko si jira akkasi beeke. Budas si jira ijji namaa si waraantee. Haasida si jira arrabni namaa si iltimee. Sixri si jira munaafiqni namni rabbi jahannamiin qaadhime sitti godhee. Jinni si jira ibliisni ta akka ati hin salaanne akka ati hin soomanne akka ati abbaa mana keetii waliin galle akka ati niitii teetiin waliin galle akka ati ilmaan tee ganamaa galgala gooltu si godhu waa afran kana keessaa hin bahu waa afran kana si jira. Amma dubbiin sii galaa afran kun waan ifirratti dur hin beeyne ifirratti garraan si if ceemmita yeroo garii if ajjeesi siin jedha. Amma dubbiin sii galaa if ajjeesi duniyaan kee barakaan godhattu niitiif ilmaan waliin galtu haadha abbaa keetii waliin galtu ollaa ahlii waliin galtu ati ganamni kee galgalli kee kama boohichaati kama yaadaati. Yoo wanni akkanaa sitti jiraatte qur'aana rabbiiti kun furmaanni qur'aana rabbiiti. Osoo waan hojjetin harkaa lukni yoo sirraa yaa'e yoo bowwoo mataa tokko qofatti cinaa takkatti qoodatee si dhukkube yookaan surrii mataa qofa gamaa gamana isii dhageessaa gamaa gamana isii yoo amma amma irra deddeebiidhaan si dhukkube wanni akkanaa sitti hin jirti bakka qur'aanaa deemii siin jedha. Ammallee keessattuu dawaan gabaarraa bitan ka bakka arganii namoota arganirraa fuudhan ka bishaaniin dhugan kun faa dhiibbaan isaa 80% 75% ta'a. Sababni isaa namni dawaa kennu kun guutuun khayriif hin kennu. Dhageessanii wayita amma namoota irraa waa baasnu wayita rabbiin nu laaffisu kana waan dhageenyu jira. Waan dhageenyu jira wallahi. Kaleessa guyyaa kaleessa namatti osoo qara'utti jiru maal himti? Ani ebalu dawaa sii kenna jedhanii bishaaniin sihrii obaasee akka haadha manaatti itti fayyadamuudhaaf wallaahi wa bidhaati rahmaan akka haadha mana nama isii qofa akkas goote jennaan lakki nama baay'ee akkas godhe jenna. Amma dubbiin sii gala nama aqiidaa sahihaa qabu nama ikhlaasaan qur'aana qara'u nama beekumsa waan kanaa qabu bira dhaqe. Amma dubbiin sii gala irra jabaan dawaa keetii ammoo qur'aana rabbiiti. Sixriin Nabi Muhammad dalagamuu namni hin beekne hin jiru. Namni taariikha rasuulaa qara'e marti isaa sixriin Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam itti dalagamuu namni marti hin beeka. Banaat labiibii ilma casamtu itti dalage hadha macruuf. Namni gariin maal jedha beektaa? Ka rabbi itti cufe. Sihriin eessaan nu tuqxi jedha. Eessaan nu tuqxi sihriin? Hin jedhamu kun. Nabi Muhammad dalagamte caalaa khalqii salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi. Amma dubbiin sii galaa? Caalaa khalqitti dalagamte sihriin. Kanaafuu falli kee maali? Ganamaa galgala taxliila qur'aanaa du'aa'ii dhikrii baay'isutu kana sirraa oofaa siin jedha. Gaafa rasuula rabbiititti alayhi salaatu wasalaam warri kun dalagu maaliin itti dalagan? Mushxii rasuulli filatee dabbasaa isaatii fi kottee isaa firii hidda teemira muka teemira hidda kormaa amma dubbiin sii galaa kormaa teemira gagaa dammaarraa fatoo rasuulaa kaasanii alayhi salaatu wassalaam bi'irii keessatti awwaalanii laal subhaanallah alazim bar yahudaan ambiyaa isii fixxe jedhe lafarraa miite jedhe kennatti illee makrii dalagde. Walaakin hin danda'an wallahi. Wallaahu yacsimuka eesh min annaas. Hin danda'an. Hin ajjeesuu hin danda'an. Wanni isaan ittiin hojjetin ammoo hin jiru. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Rabbiin kiyya ammoo isaan tikse. Duuba obboleeyyan kiyya, ganamaa galgala zikriidhaan if eeguun sihriidhaaf dawaa guddaadha, dhaba isii gooti jechuudha. Laal, gaafa rasuula rabbiititti alayhi salaatu wassalaam dalaganii, rasuulli rabbii bar amrii duniyaa keessaa wallaale, waan diinaa rabbiin isa eege. Amrii duniyaa keessaa maal faa wallaale? Haga dubartoota isaa waliin ciisee osoo ittiin dabalamin ka'ee janaabaa dhiqatu takka gahe rasuula rabbii alayhi salaatu wassalaam. Amrii duniyaa keessatti jechuudha. Amrii diinaa laakiin rabbiin isa tikse. Duuba gaafa tokko isaa rasuula rabbii ka ciisu maleekaan lamaan dhuftee, tokko mataa taa'ee tokko luka taa'ee walitti haasofte. Maaltu tuqe namticha? Hin saharame jedhaan kun, maaltu sahare? Ebalutu sahare, maaliin sahare? Akkana akkanatti sahare jedhanii waan amma hagareef tanaa isinii maqaa dhahisan guutuu walitti dubbatte. Rasuulli rabbii fasami'a salawaatu rabbii wasalaamu alayhi hin dhagahee, maaltu isaa falare? Akkana akkana. Suuraa qul a'uudhu birabbil falaqii fi qul a'uudhu birabbin naas. Suurota gaggabaabduu tana paaworii isiin qabdu, paaworii isiin qabdu, Allahu akbar. Caqastaa wayita san rasuulli rabbi alayhi salaatu wasalaam suuraa kana rabbiin irraa hiikee bi'irii san dhaqanii, wayita inni ashaabaa isaa fudhatee bi'irii san bira dhaqu, mukni naannoo sanii silaa xabiicatti naannoo bishaan jiru mukni hin lalisa, hin magariisa. Garuu wayita bi'irii san bira dhaqan mataa shayxaanaa fakkaata goggogee mukni naannoo san jiru jechaadha. Waan san keessaa baasanii boolla san illee cufee, waan san caccabsee rasuulli rabbi alayhi salaatu wasalaam bakkaa balleessee, boolla san illee akka ilmi namaa hin fayyadamneef cufanii jechaadha. Maal jechuu barbaade asirratti, yaa obboleeyyan kiyyaa? Dhikrii, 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 dhikrii. Mathalu alladhiina, namoota rabbii yaadatanii fi namoonni rabbiin hin yaadanne, mathalul hayyash wal mayyit. Fakkeenya nama du'eetii fi nama jiruuti. Zikriini sihrii qofaa miti waan isin faayidaa qabduuf. Rizqii tee bal'inaaf, umrii kee dheerinaaf, barakaa akka rabbi sitti godhu ganamaa galgala zikriiwwan jettu hin jiraa. Xusnul Muslim dubbisaa. Zikriiwwan gara garaa kitaabaan ulamaani kaahanii jiranii kana dubbifadhaa. Maaliif jedhe qur'aana rabbii kana zikrii maaliif irra deddeebi'ee sii dhaama beektaa? Fe'umaan gaalaa haga fedhellee qal'atu harree fe'aan dadhabuu jette Oromoon. Sihriin nam tokkochi sihrii lamaa sadii sitti dalaguu danda'a. Baaxilli haga fedhellee guddatu haqa dhoksuu hin danda'u. Sihriin haga feete, haasinni haga feete baay'atte bar, nama haasinni 100 itti jira. Ka 200 itti jiru jira bara. Ka budaan 50, 60, 100 itti jiru jira. Baaxilli guddinni baay'inni baaxilaa haqa dhoksuu hin danda'u. Kanaaf qur'aana rabbiitii fi zikrii irra deddeebi'ee isinii dhaamu, obboleeyyan kiyya.